Hey, what's up? Rorastu filannu nama kali. Yo kali taate filannu kheti rorastu. Akam jirtan nagya fayyada yaada khaysa male nagya arranta na video yachura moti robale wajino jachu moti robale akuma beitan video hawi tamani mi yo clipin ni ojete fi mas channel hawi tamam jale ga sentan ni arkatan wante jete moti robale channel mata saqa ba na machi mara na ma editor chi mara edaga wajin mana na bira ture wajuma bulle halkan video edit goda bulle wahiduga amanta na khane ganama hatara kire nyan ne jenne isa wajin kare magara imalu devna moti robale yeah jirta jirra kno kam jirtu ordoftun rore astub kuni moti robale ti YouTube channel rorasti bira tikno arra fatara okin kire nyan chura dema jirra kanam roras wajin tani video gara gara sini kopesne daf jirra wantif haga dumat da wadda anam warbanan YouTube rat moti robale tani search go tani argachu ndesu demati subscribe goda video kana mo like ya fa gotan recommend ta wanti fi like go chulan jer kawa like silalan jer like go heta go di kama na get haye ga channel moti robale description na jale sini fika yaruma title na sini barre sana rat kana gatu itan gama jala description na jala link isan yar kitan channel moti robale subscribe goda mu chan fone duna mu chi mara mutuma wal gudisa mutuma wal china da bata yo wali galle jalala wali galte kan dem nute bakki nute ngeñen jiru ni sinja eddi sinjala na ha hagan matra wadda du matida wadda gadibane jira mana gadibane jira bak mal bak din film mal jama jamo jama jamo jira jamo takatti dem jamo tay jamo takaddemna amma jamo sadijir jamo sadija ganda kana jira janin jira da ganda calun desat nake ganda jira calun desa ganda jira sane jira gal jira ga ono jirumo na kamet gari ono amma fataranya jode majer kursi yatane si mal jatane chire yatane chire chire chiranna moti robale fa chire jarani nuti fatara jannan dirdawat jolende da fatara dani nuti ga chire dama chire nyachu daf jira dama isani fataranya jode na isani mun fatarani mal ma farar rasti bo jinin jira enyu taran iza uno amanda na jamo demu deuna moti robale hosen ya ne nyate I don't know just nyate views aga fayad mal ma fula amma bajaji kisa jira bajaji abanni gara dubai demu na jira mal ma fu haga dumatun wanatun fana turasi dinna nama kana mo laltani akasin subscriber ne trop sana abdin qaba abul masal abshir abshir ay gauno amma dababai jamo robale obale sahati qaban jamo qafar dababai jamo sadi jira amma gara jamo takati demna achitti fataru daf akas dawto takenyo no amma baka cire dumne jira asifa taru de naga nyata ka fataru ti singar sinna ani anatu isa beru de wante jacha wanni da ani nyata dire dawa fatari khayne dire dawa ga fatira da fatira ni jira nan janna fatira fi din je ne fatira nya tele be ta manse ya lu ti sa jel ka bayron fi tinye lu mana nyata somare jira ita na bolano bolle ka je jira yo mana nyata somare isambra fatira jira
Fatira achitti achitti nyaade yeroo jalqabaate. Fatira. Fatira. Nyaate beekaa? Nyaate beekaa. Yeroo jalqabaate suma nyaachaa ture baay'ee namatti tola nyaata suma jedhu. Gaarii nyaata gaarii. Fatiraan ati kan akkami? Ka ciccirame. Lakki tolfamee tuma jira. Sanaan waan ta'e waan maal jedhama foon akka hallichaa fakkaatu wayiitiin akkas maramee nyaatama. Waxii foonii fakkaata jiru maqaa isaan beekan. Fudhattee ittiin nyaatta fatiraadhaan. Akkasii namni nyaata? Fatiraan laal Dirreedawaatti kan jiru Mulawwaa jedhaniiti. Mulawwaa beektaa? Mulawwaa gaati ijoollee shawaatiin beektu. Mulawwaa jechuun daqiiqaa jiisaniiti fuula duraaf akka itti godhan ani ispeeshaala beektaa nyaata godhuu irratti viidiyoodhaan yoo fade hojjedhee sin garsiisa. Afshir keessattuu beektaa yuutuubii irratti yeroo waadaa namaa galte waadaa sana hojjechuu qabdi. Waan hin hojjenne waadaa sana. Garuu egaa yoon akka maletti godhees natti hin kofalte. Gaafa ijoollummaa ummaan tiyya manatti nu dhiiftee ijoollee keessatti na dhiiftee deemte gara Finfinnee. Sanbooda ani fatara ciree miti laaqana jechuudha. Isin misaa jettuuni. Laaqana laaqanne afaan Oromooti. Laaqana godhuudhaaf paastaa bishaan qabbanaawaa itti naqeese paastaan shuuroote. Mukaa'e. Kanaafuu yoo akkas narraatees natti hin kofleta. Kana fatiraan akkaataa itti godhamu wanni kana daqiiqaa jiisteeti sanbooda daqiiqaa jiistee kanarra muka mulawwaa muka tokko jira lawwaa jaare mukni mulawwaa sallaa kana fakkaata daqiiqaa jiisteeti dura dubartoonni rakkoon luma dandeenya daqiiqaa eegaa jiiste bishaaniin jiiste. Bishaaniin jiisteeti salliixaan eegaa isa kan akkana walitti goggoote booda salliixaanii walitti dudumulteeti mulawwee lawwaatee roga afranittuu lawwaatee sanbooda dadachaastee mikaa keessa keessa mikaa sanarratti salliixa firfirsitee mikaa san keessa akka fedhadha. Isa kana booda hoggaa buusuu deeman. Mikaa keessa hoggaa taa'ee san hin tolame daran akka tolu godha. Mikaa san keessaa baase takka takkaan lawwaa qibaabarra godha jechuudha. Achirratti salliixa irra naqaa gara gaggalchaa godha. Bilcheessa. Amma fatiiraa jechuun mulawwuma kanarratti killee naqata. Amma gurbaan fatiiraa killee naaseen hogganaan jiru ani itti qofnu xiqqubaan naaf hin beekan warra Finfinnee waan ta'an jechuudha. Nuti arabaatti waan achi aannu jecha arargeen muudii arabaati nyaanni keenya hundi kan arabaati jechuu dandeessa. Achitti sanbooda killeen irratti godhamteeti ka killee wajji jiru sanii fatiiraa jedhama malee killee malee fatiiraa ni hin jedhamu. Killee malee wanni mulawwaa hin jedhamu. Killee wajjin fatiiraa jedhama jechuudha. Maaluma afur nyaannee ilaalla. Dubbeetu asumatti ilaalla. Fatiiraa asiin ilaalla. Asumarratti ilaalla. Asirra ilaalla. Mataan goona harkaan gadi waraabaa. Eeyifanne. Garuu fatiiraa takkumaa jechuudha. Fatiiruma jennee. Kabiraa irratti jalatti. Egaa daawwattoota keenyaa akkuma ilaalaa jirtanii. Akka malee gurra cobsaati fatiiraa eegaa jirra. Fatiiraa asii ilaallame. Fatiiraa asii ilaallame. Fatiiraa inni natti mee akka hojjetamu natti meera maaliin akka fakkaatu maal akka itti dabalamu natti mee jira. Erga dhufe immoo Finfinnee kanatti akkamitti akka hojjetamu immoo ni ilaallaa jechuudha. Fatiiricha. Fatiiricha. Abuu nyaanni ture egaa warri Finfinnee kun bara harka ulfaata. Adaamaa Finfinnee harka ulfaata. Maali? Dirreedawaa siifin hima. Nyaata ajajnaan nyaatteetu madiina. Tolfamu wajjin waan bilchaatu. Yeruma duraati. Hojjetanii qopheessanii seera. Qopheessanii kaa'u. As ture baay'ee manaa beeloftee ofte asitti teessee beelofta. Amma Adaamattis fuulii fi killee kana fa'aa ajajjeeti sa'a takka ol teesse. Fuulii fi killee ajajjeetu mata sa'a tokko. Sa'a tokko ol teesse. Taa'uu dandeessa. Sa'aatii lama yoo taa'uu dandeessa. Buna amma nyaanni dhufee jira nuti ni nyaanna isin immoo yaadan nyaattan.
Sunday is that.
bira dhaqata yaroo sanu gabbu sadada lensi mana kay saqabnu san zebra haya zebra lensi osote hunda qabna bo khayn ilma ayu matana bulu hay ala say mesha si baye si baye mesha kamera na marka qabu khana khani gudda sani dira dira ka onne sibila ka jansan anafu namne ka bo khayn ilma ayu nu fa baye to sagantale hojjata hunda kay sati draman khale gaddi san ratis maqasa jalab barreese sin jira galata je inni yero hunda na magalato mu qabu my special thanks and my special sponsors video bari da kasi nige tu romasin kan degare bokhel mahyu janin canada toronto jirata.